America dhaqee nagarsiisa maaruu bira. Taa'ee urjisiin garsiisa. Nagarsiisa kaa. An Amerikaa duuba jiraachuuf himteera kan hin dhabu. Jaartumatti ija bakka achi dhaqeetuma sitisina ta'eetuma as deebi'u deemuudha Amerikaa maal hin godha. Maaliif jira? Biyya bareedduu kana malee dhaqeetuma deebi'a sitisinaa waan fadhan. Rakkoo miti amsiru. Amiroon deeman tana fuudhe anaa kanneen nama nagaya tokko laalee michoo smaartii bareedduu takka. Rabbi hojjaa bulchu. Amiin atis akka keetiin dhabdu atis. Galatoomi. Fakkaataa hin dhaabu kan wajjin jiraadhu sirba Joosan dhaggeeffadhu mee. Dhageesse? Hayyee ilillisati. Gaafa marreen taa'uu baatte sirba Joosan. Fakkaataa hin dhaabu kan wajjin jiraadhu sirbi sun kan inni yootise eessaan afaan dhufe. Waa ajaa'iba. Hundaabu kan wajjin jiraadhu. Wayii sirba sana eessumaa yaadadhe. Amma lafa jirtii naan jiru jiran urjii akkamii jira? Amma lafa jirtii naan jiru jiran. Lafaas hin jiru ni sin barbaadu. Angaltu kophaa duuba akkamirra rafta urjii? Alhamdulillah anaateetiin jiraatu jira. Wallah kophaa moo sin dabbaru? Nan dabbaru. Baddaa ilma namaati qalbiin akkami? Tokko ismaartii tokko harkattee badda lubbuun suma feetiga. Kaayyoon qabaan. Namni kaayyoo qabu hin shafaa. Sa. Jecha bareeda. Kaayyoo qabna gaa. Kaayyoo qabna inni kophaa jijjiifu. Kaayyoo bareeddu kophaa jiisu. Kaayyoo majaabaatti jira baran sadiin baay'isa. Kaayyoo qabna. Rabbi umrii ijoollummaa tanaan riskii waa hunda bashaqnutti haa godhu. Kaayyoon akkanaatu neessee jirti miti. Kaayyoon kophaa jiru. Rabbi isinirra haa guutu isinis. Amiin Allahu amiin. Kaayyoon dhalaa guddoon barree urjii jaarsa argatudha. San sibiratti. Sibiratti jechuun akkam? Sibiratti bakka yaadeef bakka waan yaadisan dura goobu. Wanni ati yaadde maali? San kaaliqaa fi ani hedduutti yoo hafe wayyu. Isin lamaan jidduun seenu. Yaa. Naaf gabricha kiyya jidduu nam tokko galchuun jira rabbiin waan feete godhe urjii teenya maaltu naan ga'e? Feetu heerumin. Feetu heerumin. Feetu katambarrii ta'e. Feetu waan feete maaltu naan ga'e? Sa'a keessatti atu nama ndeeftu. Wanni hundinuu gizee isaa eeggattee dhufti waan ta'eef jarjara feetu. Sa'a fi gizee tana namaa toofan insha Allah jiruun islaamaa insha Allah karoora bakka. Egaa insha Allah jechuun bar wanni hundinuu gizee isaa eeggateeti maar. Namni islaamaa waan rabbiin isaa qoode ni jaallata. Irra dureessa namaa jechuun jee rasuulli sallallahu alaihi wasallam namticha waan rabbiin isaaf qoode jaallata. Qooda rabbiin siif qoode jaallannaan ni milkooyti. Milkiin isin warri biyyaa baqate kun milkiin teessan biyyaa alaa dhaquu dhaame biyyaa alaa dhaqa. Nutis nu haa milkeessu yaada muraata kan nu haa guutu. Simaa muudii qirma tana qabattatis biyyaa alaa dhaqu. Muudii deebiin irraa si. Biyyaa alaa kan dhaquutiif eeguutti hin jirtu hin deemtu. Biyyaa alaa namni yoon ka'ee dhaquu fedha ka'ee dhaquu nama biyyaa alaa. Mee dhaqii nu garsiisi. Ani baay'ee nama yoon harkaan deemuu hin danda'u. Zamaan waran. Kanan baan warra Ameerikaa dhaqii na garsiisi maaruu bira. Taa'ee urjisiin garsiisa. Na garsiisa kaa. An Ameerikaa duuba jiraachuuf himteera kan hin dhabu. Jaartumatti ija bakka achi dhaqeetuma sitisina ta'eetuma as deebi'u deemuudha Ameerikaa maal hin godha. Maaliif jira? Biyya bareedduu kana malee dhaqeetuma deebi'a sitisinaa waan fadhan ta'an maala kun rakkoon qabu waan Ameerikaa birqii miti. Ameerikaan diilii guddoo miti. Biyya asiinis biyya alhamdulillah. Ambarnatti guddoodha. Astaghfirullah. Rabbi qalbii nama xiqqeessin akkatti. Maali? Niyyaan kiyya guddoodha. Ma eessa fa'a? Tashuruu fil ardi. An jiruun asitti illee rahmaan nabballeessu gammachuu bakka hundatti. Absoosafi.
obsoobii Sirbaa miti daa. yaa zamaan wallahi billahi arra wallahi yoo zamaan waraabame wanni sun hedduu na aarsa. Wanni kam? Naa waraabadha. Wallahi malli khayyama sii galati. Namni si quba qabu jiru waraabamu. Aboo rabbi birkaa rabbi si haa guyyaarraa si haa waraabbatan. Birkaa ta'ati. Birkaa sanittuu akka dadhaasan. Kabaadiyyaa. Oi. Dhagee haa. Aye. Walii araaramne bar kooyi balleessine malee. Aye. Laayif irra jirtaar laandii godheetin jira si dhagoo jira. Walii araaramneetu geema hojjetamatu jira. Aye. Mee wallahi. Wallahi bar garaanatti hin gabaatu. Akkamitti araarame immoo ajaa'iba. Garaan Ni raafadde. Wallahi raafadde micoota daawwalloo bay. Ay boy. Bay teche. Boy. Achi bay. Bay meesi dhiira. Achi bay wiini tiyyan balleessu. Way zammaanu ajaa'ibsa yoo akkanuma hanganuma takka onneen isaa. Bakka gaa maal goona gareefu manguddummaa inni kadhatu. Barsiisi urji barsiisi. Ganaan dhiifama namaa godhe jettee natti haa balleessitu. Wallahi. Akkasitti mana isaa darbitee deemtee. Maaru isaan na dhorkeem duba moodetara na hanne mitii naan jedhe. Jaartii balaa barsiisuu. Maal jettee irra deebi maaru? Bakka walitti araaramtanii. Galata. Hayyama fudhatteemi. Micoon tana hin fedhi. Jaartiin tiyya beeku biji. Tajaajila bishaan butee haa taatu. Amiin du'aa nu godhu jirti amin ta'e. Jaartiin tiyya waliin nu hafadhu. Du'aa tanas godhi. Jaartiin gaariin jaarsa kan bitee deemti. Kanni na kanni. Jaarsa zammaanoo tam godhi jaa. Wali marree haa godhu man beekan waan joofu. Jaartii adi. Aya. Nabiiloo ko. Nabiiloo is coming. Abu abaabuun bal. Ummata. Wallahi manna kota. Inni nama ol kanatti. Egaa walii araaramuun dur jirti walii araaramne. Muddi olii qofan. Asmaa ol. Bakka nagaa naa tuli siifin dawwalaa. Ayyee. Morma olii araarame. Haa. Fakkeessaan sitti araarame. Fakkeessaa. Wallahi fakkeessaan sitti araarame. Agareefo isiin koomanti ilaaltee yaabu yaa olii araarsa manguddoo ittee asii cinqatu turte. Waan araarame.